الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kabajamtoota hordoftoota Hamilton TV bakka jirtanutti, nageenyi Rabbii isin irra haa jiraatu. Egaa akkuma beekamu kutaa darbee keessatti faayidaa soomarraa argannu waliin ilaaluun keenya beekamaadha. Ammas soomarraa bu'aan nuti argannu bu'aan biraa maalidha? Bu'aalee hedduutu soomarraa argatama. Bu'aan biraa nuti soomarraa argannu, egaa soomni wanjala keenya nurraa harcaasa. Ilma namaa ta'ee namni dilii dhabe yookaan wanjala dhabe hin jiru. Ilmi namaadha halkaniif guyyaa keessa hin dogongora. Dogongora dogongoru kana ammoo wanti inni itti maasiyaan yookaan dogongorri isaa kun ittiin irraa miiccamu Rabbiin waan guddaa nu badhaase. Sunis maali jennaan, sawmadha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii keessatti gaafa dubbatanii jedhanu, salaanni shanan hanga salaataatti, salaanni hanga salaataatti, soomanni hanga soomaatti mukaffaraatun limaa baynahun, dogongora gidduu kanatti argamuuf maartaadha jedhan. Kanaafuu wanjala keenya nurraa harcaasuudhaa fi soomanni shoora ol'aanaa akka inni taphatu beeknee, soomana keenya tikfannee, sooma wanjala nurraa harcaasu yookaan ammoo sooma Rabbiin sababaa isaatiin Rabbiif jecha of qabnee wanjalli keenya nuuf dhiifamu akka ta'uuf sooma keenya bareechinee eeggannee, faayidaa guddaa soomni qabu kanallee barree sooma keenya kanarratti jajjabaachuun barbaachisaadha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra soomanee salaatee diliin isaadhaa dogongorri isaadhaa dhiifamuuf Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.